Ragafuunii kabajamtoonni fi hordoftoonni maatii mastuutuuf taatan hundi keessanuu kan biyya keessa jirtanis kan biyya hambaa keessa jirtanis nageenyi araarri waaqayyoo isiniif haa baay'atu jecha akkasumas viidiyoo biraatiin walitti deebinee dhufnee jirra. Akkasuma viidiyoo obboleettii biyya kanas samoonii isiniif hojjedhisanii walumaan dhaggeeffannaa jiru. Maallaqni kun xoosii kan kee ba'u malee maallaqa kana kafallaa jedhee gaafsan isaan kuma tokko jennaan mucaan namicha ammoo ilaalcha isiillee maallaqni hin bade isiin ammoo mucayyoon kana keessa kuma hin qabdu badillee qabaatu balleessaallee qabaatu si'ii ergee fi dogongoree ergee fi warra biyyaatii kan jedhe jaarsi kana murteessee jira. Kun gaafa duraatu ji'a tokko qabanii ji'a dhumoo kana qabani keessaa amma ba'u kana jechuudha. Kun amma guyyaa kana dawwaluu jammaranii jechuudha. Jiinu keessaan ba'anii yoo keessa ba'e dhaamira namichi guyyaa 5 guyyaa 6tti kan inni kafalu. Dhossaan maallaqni kun kafalamaa jiru. Dhossaa jechuun kiyya abbaan manaa kee quba hin qabu maallaqa kana jechuudha akkan kafalu jedhu. Ana ammoo yuufuma bira qabeetumaan akkisi kee waan ji'a 2 ji'a 3 wal qabee erga waan ta'eef waan meeshaanii mana keessatti galchu. Kun olaanaa akkana jechaa jirti jechuudha obboleettiin koo kuni gisee sanitti guyyaa isaan dhufanii nu jedhasanii namichi nani bira jiru nan kaffala ishee rakkoo hin qabu naan jedheeni birrii 500 doolaara 500 ati kaffali doolaara 500 dammoo ishii naa kaffaltu jedhee sababa saniifiyyuu ammaayyuu osoo guyyaan hin gahin dhufanii balbala rukutaa jiru. Dhufanii kaffalaa jechaatu jiru. Dhugaa baay'een ulfaatu dhugaa rabbi dhugaa waaqa gisee tokko baay'ee nama ajaa'iba jechuudha dhugaa rabbi nu akkanatti xaarree dafqa keenya lafatti hirkiffi goonee hojjennee finne isaan garuu immoo qalluma keessatti dhugaa waaqa waan nu jedha jechuudha. Laala abbaan manaa ishee amma birri ishiin kaffalu hedduu kana hin beeku jechuudha. Birri ishiin kaffalu hedduu kana hin beeku isa dhossitee ergaa jirti kennite idaa namaa jechuudha. Dhugaa baay'ee tokko ulfaatadha gisee tokko baay'ee tokko ulfaatadha jechuudha dhugaa baay'ee tokko ulfaatadha dhugaa waaqayyo homaa wanni godhamu hin jiru. Waaqayyo fayyaa bichaa namaa haa kennu fayyaa jedha Oromoon keenya fayyaa bichaa ishiidhaaf haa kennu. Inni biraa dammoo gisee baay'ee muudannoon garaagaraa gaafa nurra ga'u muudannoo sana obboleewwan keenya tokko kan keessaa ba'uu dadhabantu jira jechuudha dhugaa. Muudannoo kana keessaa ba'uu kan dadhabanitu jira. Osoo dhugaa ana ta'e hin danda'u ani fa'aa dhugaa ani baay'ee nama dadhabduudha sila ta'eewoo hin danda'u dhugaa waaqayyo garuu dhugaa cimtuudha dhugaa dubartii tokko dubartii cimtuudha dhugaa rabbi cimtee gadi dhaabbatte rakkina kana keessaa ba'uun ishiitiyyuu. Ana baay'ee tokkoon ishee yaadannaa qeessiniin jechuu jaaladha. Odoo isin taatanii odoo isin irra muudannoon kun ga'ee maal jettume ishiin amma wanni ishiin jette sagalee naan qabde maallaan jettame maalan godha akkaman godha mee malli kiyya maalidha maal godhu naan jette ani immoo dubbii gabaabatti maallaqni namaa yaa kaffalamu idaa nama sirraa yaa ba'uutu silazza kaan hojjette kaffaltee nagaan gammachuudhaan biyya keetti deebitee galuu sii wayyaa. Hin jedheen jechuudha ani dubbii gabaabaa jechuudha ka dubbii haasa'a jiru dhugaa dubbatan dhugaarra bulu jedhanii ture dubbii jiru ani akkas gochuu sii wayyan jedheeni isinoo mii maal jettu bee osoo isin ta'e rakkina akkanaa osoo isinirra ga'e maal jettu mee akka ishii kanatti dhaabbattanii humna godhatanii bira dabartumoo akkam gootu maallaqa isaan ofirraa hin kaffaltumoo hin kaffalu jettanii dhiistumee odoo isin ta'e jechuudha. Amma kaamiyyuu ni girdeemuu hin dandeechuu sararatanyaa mana madaamii jirtu sababa saniifiyyuu dirqama birrii namaa biyaansi ka birrii ji'a 2 kaffalti jechuudha. Doolaara 500 250 hojjetti natti fakkaate birrii ji'a 2 kisaaraa galti jechuudha. Ofiif fudhanne dhugaa bara dura akkataadhaa gargaaranii dhugaa baay'ee tokko guddaadha jechuudha. Kana fakkaata jireenyi biyya ormaa akkana jira. Wantoota akkanaatiin nama mudataa silazza of eeggadhaa obboleewwan koo dallaalota namoota hin beeknerraa maallaqa keessan karaa gabaa gurraachatiif yeroo ergitan of eeggadhaa. Silazza ani akkasin jedhani mee osoo isin ta'ee maal gochuu dandeessu akkam gootu isiniin jira maallaqa keessan zim jettaniituma alarraan yeroo ergitan itu warroonni karaa gabaa gurraachatiin ergitan jechuudha of eeggadhaa.
maaliif nama kana maalummaa isaa hin beektanii, nama kana eenyummaa isaa hin beektanii, isin gara laafummaa keessan maallaqa keessan irraan ergitu. Inni gaafa tokko gaafa akkasiniin jedhe dadhabbii keessan bara dheeraa, humna keessan bara dheeraa achitti bilaashatti bada jechuudha. Silazaa gaafa maallaqa keessan ergitan, gaafa gara biyyaa ergitan of eeggadhaa. Maallaqni kun qalliitti hin dhufu. Akkatti hojjetan kan taa'ee hojjete bichaatu arga jechuudha biyya hambaa keessa. Garuu namoonni dhufeetoo hojjetee hin agarre namaaf hin beekan jechuudha. Sababa saniifiyyuu of eeggadhaa gisee maallaqa keessan biyyatti ergattanii suuta jedhaa isiniin jechuu jaaladha. Akkasumas viidiyoo kana laayikii, sheerii, koomentii godhaa. Obboleewwan keessan biraan gahaa. Hin irraanfatinaa. Maaliif obboleewwan keessan kan rakkina keessa jiran tokkotu jira, kan cinqii keessa jirantu jiraachuu danda'a. Isaan biraan gahaa isiniin jechuu jaaladha. Akkasumas immoo viidiyoo kana laayikii, koomentii, sheerii godhaa. Obboleettii keenya kanaame maal jettuumme? Maallaqa kana yaa kaffaltu jettumoo hin kaffalin jettu? Kanallee mee koomentii jalatti barreessaa isiniin jedha. Inni biraa dammoo yoo kaffaluu baatte ka hojii ishiitti sinaftu. Maaliif waan hin taane irraan ga'u sila ta'eefu ani gama kootiin xoosii kee haa ba'uutu ofirraa kaffaliin jedheen jechuudha. Ani gama kiyyaan jechuudha. Xoosii kee haa ba'uu ofirraa kaffalii maallaqa namaa. Maallaqni namaa sirra taa'ee mataasi dhukkubsuurra xoosii kee haa ba'uu ofirraa kaffaliin jedheen isiniin jechuu jaaladha. Viidiyoo kana laayikii, sheerii, koomentii gochuu hin dagatinaa. Haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti turtii gaarii isiniif haa ta'u. Baay'een isin jaaladha, baay'een isin kabaja.